Qaba. Alhamdulillah, Alhamdulillah, yaa Rabbi dhaqqaba. Diinirraa Eid Mubarak. Jajjabaa Hordoftootni amantaa simata Musliimaa qaqqaba. Marti baga ayyaana Iida Soomanaa bara 1441 nagaan geessan, nagaan geenye isiniin jecha. Iiddi kun iida gammachuu, iida jaalalaa isiniin haa ta'u. Kun hanga xumura qophii keenyatti turtii gaariin wajjin taasisaa isiniin jenna. Maqaa kiyyaa Artist Alii Ibraahim jedhama. Soomana baranaa kana ta Rabbi jameela je'e malee hin taatu. Nuti haalli itti duraan itti qophooynee Islaamni guutuunu mataa kiyya irraa jalqabi akkamiin kabajna waan jedhu irratti gizee namayyuutu qophii mataa isaa godhu qophii bareeddu ture. Garuu immoo sadarkaa ammaa Koronaa vaayirasiin dhufe kanaan namninis masgida dhaquu dadhabe, walitti dhufuus akkasitti heddummaatanii taa'uu sanis dadhaban. Garuu immoo hamileen nun cabne, hamileen duraan tan nuti niyyanne mana keessattis nu ta'aa jirti, salaataa jirra jechuudha. Soomana keenya, ibaadaa keenya, salaatulleelii keenya illee hin dhiifne jechuudha. Itti jirra sadaqaa kennachuuttis jechuudha. Tanaafuu soommanni baranaa kun ka duriin adda. Wanni adda godhe koronaa vaayirasii waan hin jirre nu barsiise jechuudha. Maal yoo jette, duraan masgiida dhaqaa jedhanii duraan gizee namni da'waa walirra bahu masgiida irraa hafaa turre. Amma immoo masgiida irraa taa'aa gizee jedhan lubbuu masgiida hawwaa jirti. Wanni adda godhu jiru. Sii galee yoom ulaan masgiidaa banama jirra. Rabbi ammallee ulaa masgiidaa haa banuuti. Ulaa masgiidaa daran qalbii teenya haa banuun ja'an. Tanaafuu soommanni baranaa bareedaadha. Maqaan kiyya Hassan Sheek Ahmad Cakitti yookaan Hassan Sheek Ahmad Haamid jedhama. Sababa koronaatiif jecha masgiidni manni Rabbiitillee cufame, haala mana salaannuun dabarsine jechuudha. Rabbiin lafa kanarraa mana lama qaba. Masgiidaa fi qalbii ilma namaati. Saniifuu masgiidni yoo cufamellee qalbiin ilma namaa cufamuu hin dandeessu. Qalbuma teenya keessatti akka masgiida deemnu daran, mana Rabbii deemnu daran isa yaadachaa manatti salaataa dabarsine jechuudha. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Qalbiin teenya hin cufamne, alhamdulillah. Iida soomanaa kana Iidal Fixriidhaan baga itti isiniin ga'e uummanni jawan uummata Islaamaa maraa fi uummata Itoophiyaa maraafuu baga itti isiniin ga'een ja'a tan duraa. Tan lammataa, obboleessa keenya takkaa jira, Abdallee Ibraahim jedhanii, roga artiitiin kan nu jajjabeessaa jiru. Deebi'iitii ijoollummaa isaatiin sammuun isaa isaa ol taatee ummata Oromoodhaa kan biyyarraa baqatee sababa aartitti tumamaa, baqachaa, du'aa, awwaalamaa, hidhamaa kan turan keessaa warra baqatee biyya ambaa keessa taa'u Awustiraaliyaa irraa fidee biyya isaan dharra'aniif asitti isaan kun akka biyya isaanii ilaalanii hawaasa isaanii keessa dhufanii jiruudhaan jiraachuu isaaniitii fi dharraa isaanii akka bahan godhuudhaan ummata Afran Qalloo manguddoo fidee asitti wal nu qunnamsisee ture. Tanaafuu isaanis baga itti isin gaheen jedhan Abdallee Ibraahimiin. Kan lammataa Husseen Habiib Husseen, isaanis baga itti isin gaheen jedhan. Deebi'ii saahiba kiyya Faamii Abdurrahmaan Jee'idha, baga itti isin gaheen jedhan. Kan afureessaadha Mahammad Ibraahimii fi deebi'ii warra ganda Goorroo jiran cufaatu baga isin gaheen jedhan. Iddii baranaa wanni adda taasisu sababa koronaatiif jecha salaata iidaa dhabuu keenyatu nu gaddisiisaa jechuudha. Salaata iidaa dhabuu keenya nyumaatii miti. Iddi baranaa dabartus bara dhufu ni dhufti, iddi biraa ni dhufti. Ta bara dhuftu nagayaan koronaan kun nurra dabree waliin bakka takka dirree takka irratti akka salaannu abdii qaba jechuudha. Isaan kadhanna Rabbi. Duraan dursee obboleeyyan kiyya kan biyya alaa jiruu fi kan biyya keessa jiru illee baga ittiin isin gaheen jaa. Deebii ammas kan waayiloota kiyya, saahibboota kiyya hunda baga ittiin isin gaheen jaa. Hunda Muslima baga ittiin isin gahee jaa sanuma kana. Nagaash Tsaggaayedhaan naan jedhan. Iiddi baranaa yaa akkuma beekamutti iideeffachuu dhiisi, ji'uma soommanaa kanaa'u qixa sirriidhatti masgiida dhaqamee salaatamee taraa'iin godhamtee bahuu hin dandeenya. Hawaasni keenya, hawaasni ummata muslimaa mana manatti takkaa'u kan miidiyaan hordofaa jiran. Kanaafuu iiddiniis bifuma kanaan kan natti fakkaattu, wanti akka iidaa bareedduudhaan jiru yeroo duraa hanqa gaamma dhalannee umrii tana geenyutti saahibboottan keenya ka islaamaa guyyaa iidaa karatti eenee mootaraan galchuudhaan, dabaalanii galchuudhaan guyyaa iidaa bashannana jiru. An nama baadiyyaatii fi by the way magaalaa idduudha guddate, waan baadiyyaan taateen beeka, haala itti dabarsan, waan magaalaan taateen beeka. Kanaafuu san hundaa'uu nurraa hambisuun. Koronaan miidhaa biraa tan geessu daran miidhaa waliigaltee fi walii waliin jiraachuudhaa kan hundaa'u addaan kutusaati. Bifa kanarraa kan ka'e egaa iddi baranaatis akka duraanii sanitti oowwituudha jee hin shalagu. Ummata amantaa muslimaa maraanuutii fi akkasumattuu Baabaa Mahammad Hassan kanin mana kiyya keessa soommansiisuun baga ayyaana Iid Alfixiridhaatiin ittiin isin ga'een jaani galatooma. Maqaan kiyya Muraad Mahammadiin jedhama. Jiini Ramadaanaa takka soommanni bara kanaa soommana dabrerraa wantoonni adda taasisu baay'eedhaatu jira. Keessumattuu soommanoota bara dabranii keessa hawaasni keenya kan naannawa kanaa yookaan hawaasni musliimaa addunyaadha akkaataa mataa isaa kan if danda'e kan ji'a soommanaa takka ji'a Ramadaanaa ittiin gaggeessaniitu jira kan baratanii jechuudha. Jalqaba wayita jiini Ramadaanaa kun dhufurraa jalqabee tooftaa fi mala barteewwan yookaan akkaataa ittiin baran kan ji'a Ramadaanaa kan itti gaggeessaa turaniitu jira. Garuutu jiini Ramadaanaa kan bara kanaa ammoo taateewwan duraan ji'a Ramadaanaa keessa takka ji'a soommanaa keessatti gaggeeffamaa ture san hundaa'u akka hin gaggeeffamneef yeroo ittiin daangeessu. Akkasumatti illee hawaasni keenya fakkeenyaaf Baha Harargee kana keessatti wantoota baay'inaan mul'atutu jira. Hawaasni naannoo kanaa maal godha? Ji'a Ramadaanaa keessa abooradee waan jedhamutu jira. Kan hawaasni musliimaa deemee ittiin wal gaafatu. Atoorra waan jedhamutu jira. Akkaataa hiriyyaadhaatiin, akkaataa wal firooma qabaniin, akkaataa wal dhiyaataniin ji'a Ramadaanaa kana keessa wal bira dhufanii, waliin atooraranii, waliif kadhatanii, wal eebbisanii haala ittiin ji'a Ramadaanaa kana gaggeessaa turaniitu jira. Bara kana immoo sababa weerara dhukkuba vaayirasii koronaadhaatiin kun hundinuu hin jiru. Wallaahi soommanni kun rakkoolee akka amma koronaa yookaan musiibaalee akka buutee kanaa wajjin wal qabatee hedduu xiqqoo ulfaataadha. Yeroo duraanii soommanni kun baatiin Ramadaanaa baatii kheyriin keessatti dalagamtu, baatii kheyriin keessatti hojjetamtu waan ta'eef namni kara masgiidaa deemee, namni rakkataan hawaa qabu rakkataa gargaaree akka addaatti yeroo duraanii ji'a Ramadaanaa kana dabarsuu turan. Amma masgiida irraa sababa koronaa kanaaf hafuudhaan xiqqoo soommanni hedduu ulfaate. Baatiin kun baatii hedduu ulfaate. Akkanaanu hedduu waan keessatti ammaas gaarii argine. Sababuma koronaa yookaan musiibaa kanaan hedduu waan gaarii keessatti argine. Fakkeenyaaf rakkataan namni waa qabu rakkataa yaadachuu jira amma yoo kan laaltu ta'e. Akka amma magaalaa teenyaa tanatti illee yoo fudhanne ijoolleen biyya alaa jiran ganda gandatti, fakkeenyaaf akka ganda Qafiiraa yoo fudhatte, ganda Laga Harree, ganda Goggobaa, gandi ijoolleen isaan biyya alaa xiqqoo jireenyi irraa fooyya'e jedhamee yaadamu arraan tana sababa koronaatiin namni baatii Ramadaanaa, ji'a Ramadaanaa baatii guddoo tanaan namni manatti galee hojiirraa dhaabbatee wantoota adda addaa irraa dhaabbachuunsaa namoota harka qalleeyyii hedduutu jira. Naannoo keenya kana keessatti, keessaafuu akka magaalaa Dirreedawaa kana keessatti. Kana sababa Ramadaanaatiin ijoolleen san isaan yaadattee gargaarsa achitti walitti qabanii naannoo naannootti jechuun ganda gandatti gargaaru jira. Kun sababa koronaatiin wal qabatee, sababa baatii Ramadaanaa kanaan wal qabatee waan gaariidha jeetii yaada. Ji'a iida baranaa gaa iida duraatirraa wantoonni adda taasisu baay'eedhaatu jira. Guyyaan iidaa jechuun hawaasni musliimaa bara tokko keessatti yeroo lama yeroonii fi gammachuu isa ittiin ibsatu, ittiin gammadu qaba. Kan uumamaan uumaan kenneef guyyaa iidaa alfixiriitii fi iidaa Arafaadha. Guyyaan lamaannan kun immoo hawaasni musliimaa rakkataa gargaaraa, haala ittiin wal bira dhufee waliin taphachaadha waliin dabarsuutu jira. Bara kana kun hin jiru. Hatta salaanni iidaatillee dirratti akka jamaan hin gaggeeffamne ta'eetu jira. Kuni salaatota duraan jiran irraa salaata jimaa'aadhaatiin keessaa salaanni iidaa isa tokkodha. Salaanni iidaa kun immoo bara kana hin gaggeeffamu. Salaanni kun hin gaggeeffamu taanaan jiinii iidaa yookaan guyyaan iidaa iida fakkaachuu dhabuu ni danda'a. Maaliif hawaasni musliimaa iida ta'uusaa ganama yeroo inni fi takbirtaa gaggeessaa gara dirree iidaa deemu iida ta'uu isaatillee wanta hamilee sitti dhayyaamutu jira. Bara kana immoo kun hin jiru. Iidni jiraachuu dhabuun isaa, salaanni iidaa jiraachuu dhabuun isaa gam takkaan iida bara kanaa haari'a godha. Gama biraatiin ammoo akka gufaanitti guyyaa iidaa Hawaasni akka firoomaatti, akka hiriyyaatti, akka wal dhiheenyaatti waliin dhufanii waliin taphatanii dabarsuun hin jiru. Iidni akka Islaamaatti iida lama gurguddaa qabna. Amantii Islaamaa keessatti iida soommanaatii fi iida Arafaati. Iida soommanaa iida jechuun gizee akka hiikaa isaa laalan dirree iidaatti bahanii muslimni wal gahee dirree iidaa sanitti bahee akkasis salaata salaatudha. Sanii arraan tana sababa koronaatiin baatiin tun sababa koronaatiin iidni san hin jiru. Garuu naannoo keessatti akka hamileen gammachuun iidaa hin dhabamne qeeroon wal jaartee ganda ganda keessatti ifaa godhuudhaan nama rakkataa gargaaruudhaan iida addaa qopheessu jirra. Ganda keessatti jechuudha. Yoo kan laallu taate Laga Harree laaltee Qafiira irraa karaa Mistanyaatiin isfaaltii illaa hanga Caataraa Kooneeliin Gabbuutti yoo laalte iida akka addaa qopheessu jiran akka addaatti. Sababa koronaatiin wal qabatee garuu namni wal bira dhufee akkasii walii wajjin bohaartii adda addaa gaggeessee iiduu waan hin dandeenye jecha namni gammachuu iidaa sana akka hin dhabneef jecha qeeroon hojii addaa hojjechuu jirti ganda keessa deddeemtee hojii addaa irratti jechuudha. Namoonni niin guyyaa iida kanaatti baga nagaan geessuu jechuu barbaaduun dilaatu jira. Jalqaba irratti garuu hordoftoota amantaa Muslimaa warreen addunyaa guutuurra jiraatan maraanuu baga guyyaa kabajamaa ayyaana Idal Alfixrii kanatti nagaan geessan jechuun ni barbaada. Itti dabaluudhaan maatii kiyya baga guyyaa kana geessan jechuun ni barbaada. Keessumattuu harmee kiyyaa fi abbaa kiyya, obboleeyyan kiyya baga guyyaa kana geessan jechuun ni barbaada. Itti dabaluudhaan hiriyoota kiyya baay'eedha isaan waan ta'aniif hunduma keessanuu baga guyyaa kanaan isin gee jechuun ni barbaada. Addatti immoo hiriyaa tokkoon qaba. Karaa Afrikaa Kibbaa kanarraa jechuudha. Nama uumamaan qulqulluudhaati. Nama sana hedduu waan addatti waan dinqisiifadhuuf baga ittiin si geessan jechuun hin barbaada. Tokkicha baadiyyaa baga ittiin si geessan jechuun hin barbaada. Baga ittiin si geessan jechuun hin barbaada. Jalqaba irratti hordoftoota amantii Muslimaa warroota amantii Muslimaa hordofan hundaanuu baga ayyaana iidaatiin isin ga'een jaa jalqaba. Lammatatti aansuudhaan isin gaazexeessitoota OMN warra dhimmi kun nu ilaalchisaa dhimmi dhimma sabaatii ja'anii afaan soommanaatiin deddeemanii akkanatti hawaasa keenyarraa yaada fuudhan isiniin baga isiniin itti ga'een ja'a. Carraa akka sadaffaatti warroota ammaan tana garee gargaarsa guurtee ummata yetaamaaf godhu jiraniitu jira. Halkan soommana keessa kaa'anii illaa hanga mana manaatti warra rakkataaf gargaaru jiru. Isaan san hedduu laffa'uu jiran tanuma keessaan baga galata keessan Rabbiin isiniif haa galchu. Baga ayyaana kana ayyaana iidaa ayyaana gammachuu Rabbi isiniif haa godhuun jaha. Kan afraffaa jam'aa tiyya takkaa jira. Jam'aa tiyya saniin baga ayyaana iidaatiin isin ga'e wal harkina walii wajjin akka gaariitti iida dabarsina jeetiin abdii guddaa qaba galatoomaa. Diinirraa jajjabaa hungaasii mataa gaggabaa Alhamdulillah Alhamdulillah. Egaan daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork jala bultii ayyaana Iida Soomanaa bara 1441 sababeeffachuudhaan kan isiniin gahaa ture kanumaan raawwatee jira. Qophiin Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kan hafanis itti fufu OMN ijaa fi gurra uummataa wajjin ammas turtii keessan itti fufaa. Jabaa si mataa gaggabaa Allee jajjabaa si mataa gaggabaa Allee jajjabaa.